Atletoon Itoophiyaa maraatoonii Sidniitti gaggeeffameen tokkoffaa hanga sadaffaa bahuudhaan injifatan. Sadanuu riikoordii bakkichaa kanaan dura galmaa'eedha kan fooyyessan. Dorgommii maraatoonii bu'aa bahii heddummaatuu fi sa'a gaarii bakka ittiin fiigametti atleetii Itoophiyaa Warqinash Iddeessaa riikoordii bakkichaa deeqaa sadii oliin fooyyessuudhaan injifatte. Maraatoonii Sidnii biyya Awustiraaliyaatti fiigame kun dubartootaan atleetoon Itoophiyaa qabxii kanaan injifachuu isaanii dinqisiifannaa argamsiiseeraafi. Atleet Warqinash Iddeessaa sa'aatii 2:21:40 kan riikoordii bakkichaa fooyyessite. Atleet Ruuti Agaa fi Gootitoom Gabrasillaasee immoo sadarkaa 2ffaa fi 3ffaa bahuudhaan medaaliyaa meetii fi naasaa argataniiru. Maraatooniin dhiiraatiin immoo atleetiin Itoophiyaa Caaluu Dessoo 2ffaa yoo ta'u atleetiin Keeniyaa Birimiin Misooy sa'a 2:06:17 injifateera. Riikoordii bakkichaa waggaa 2 dura galmaa'ee tures 2:46 fooyyessuu danda'eera. Atileetonni Itoophiyaa Luul Gabrasillaasee fi Taadduu Abaat immoo sadarkaa 6ffaa fi 7ffaa qabachuudhaan xumuraniiru. Leenjisaan atileetota kanaa kan ta'e Haji Adiloon yaada sagalee Ameerikaatiif kenneen haalli teessuma lafaa fi qilleensaa hamaa kana damdamatanii qabxii kana galmeessuu isaaniitti dinqisiifataniiru. Atileetonni keenya qabxii dinqisiisaa fidanii garuu haalli waldorgommii baay'ee ulfaataa ture. Teessoon lafaallee baay'ee bu'aaf irratti baay'ate. Kana biraa immoo bubbee kana hin jenne qaba. Kan hundaayyuu keessa taraniitiin qabxii akkanaa kan argatuun isaanii cimina atileetota keenyaa argisiisa. Haalli leenjii isaanii illee baay'ee bareeda ture. Waliin hojjetu waan waliin hojjetaniif hundaayyuu qabxii wal fakkaataa walirra laalanii galuun isaanii baay'ee cimanii hojjetuu isaanii argisiisa. Caaluu Dessoon 2ffaadha kan bahee dhiiraanii akkuma beekamu haalli fiigicha isaanii dura waliin deemaa turanii booda irratti peesmeekaroonni fi atileetiin 1ffaa bahee atileet lammii Keeniyaa kutanii bahuudhaaf yaalanii turanii. Mee ciccima isaa akkaataa kanaan jala bu'ee deemee 2ffaa bahuu isaa akkamitti ilaaltetti? Maalidhaa dhugaa dubbatuuf. Caaluun haalli inni shaakalatti hojjateetiin haalli inni irra jiru baay'ee bareeda ture. Garuu kiiloomeetirii 8 irra qabeetiin bubbee waan qabuuf horaansi qabeetiin akkasumatti osuma itti dhagaamu qabxii kan argate. Kun ciminni isaa argisiisa. Atileetiin lammii Keeniyaa illee atileetii salphaa miti. Kanaan durallee atileetii qabxii cimaa qabu. Caaluun akkasittis hojiin oliitiin deebi'eetiin fiigicha xumuruun isaa anaaf baay'ee tokko itti gammadee jira. Xiqqoo yeroo tarii irratti qabxiin isaa xiqqoo harkaa gadi bu'ee ture. Amma deebi'eetiin qabxii isaati irratti deemuu isaatiif baay'ee tokko gammachuun natti dhagamee jira. Akka olii galteetitti fiigichi baay'ee ulfaataa ture jechaadha. Gama shamarraniitiin riikoordiin haaraa si fooyyee jira. Keessumaa Warqinash akkuma beekamu. Dorgommii kana riikoordii kana 3:03 fooyyesseeti kan injifatte. Akkasumas Ruuti Agaan, Gootitoom Gabrasillaasee hojiin isaan hojjetan boonsaa ture. Mee akkamitti ilaalte kanoo? Warri tokkoof haga sadii bahe riikoordii bootaa cabsanii jiranii. Kun maal argisiisa? Atileetonni yoo shaakala leenjisan dhagaaniitiin waliin hojjetan qabxiin isaanii haa walmu'atan malee baay'ee addaan hin fagaatu. Kun baay'ee hojiin keenya bareeda ta'uuf atileetonni illee seeraan hojjetuu isaanii argisiisa. Kanaafuu baay'ee gammadee jira jechaadha. Gabraatiin marsaa 15 dorgomaa kan ture dorgommiin Daayimond Liigii sanbata darbe biyya Beeljiyeem Biraasilasitti xumura isaa argateera. Dorgommii kanarratti atileetonni Itoophiyaa dhiiraa fi dubaraan qabxii boonsaa galmeessaniiru. Fiigicha meetira 5,000 dubartootaan gaggeeffameen atileet Madiinaa isaa 2ffaa baateetti. Atileetiin kun riikoordii guddattoota umrii 20 gadiitiin riikoordii haarawa galmeessuudhaa injifatteetti. Fageenya kanaan atileetonni Itoophiyaa sadarkaa 2ffaa hanga 4ffaa kan qabatan yoo ta'u atileetiin Keeniyaa shaampiyoon olimpiik kan taate Beatrice Chepchepet riikoordii bakkichaa fooyyessuudhaan injifatteetti. Sa'aatiin ishee ittiin galtes 1:14:09:25 ture. Atileet Madiinaan 1:14:21:89:89 ta'uudhaan galmeessiste. Isheetti aanuun atileet Fotiyeen Tasfaayee fi Jigaayyoo Taayyeen 3ffaa fi 4ffaa bahaniiru.
Fikicha metra kuma tokkoof dhibbashan dubartootaanis atileet Dirribee Waltajjii morki jabaa shaampiyoonii olimpiikii kan taate atileetii Keeniyaa Faith Kipyegoo wajjin agarsiisuun lammaffaa bahuu dandeesseetti. Faith immoo daa'imman liigii baranaa kana yeroo shan mo'achuun olaantummaa ishee agarsiisteetti. Faith daqiiqaa 3 sekondii 54 fi maayikiroo sekondii 751 fa'aa, Dirribeen immoo daqiiqaa 3 sekondii 55 fi maayikiroo sekondii 25 lammaffaa Firiweenii Haayiluu fi immoo arfaffaa baateetti. Daa'imman liigii Biraasilas kanarratti meetira 1500 dhiirotaanis atileetonni Itoophiyaa sarakaa 1ffaa hanga 3ffaa bahuudhaan injifataniiru. Atileet Bareewu Aragaawii daqiiqaa 12 sekondii 43 fi maayikiroo sekondii 66 1ffaa, atileet Haagoos Gabreewoot daqiiqaa 12 sekondii 44 fi maayikiroo sekondii 25, atileet Xilaahuun daqiiqaa 12 fi sekondii 45 fi maayikiroo sekondii 63 lammaffaa fi 3ffaa yoo gubaan, atileet Yoomiif Qajeelchaa 5ffaa baheera. Gabaasa sagalee Ameerikaatiif qindaa'eef eebbisaa Nagasaa, Stookholm, Siwiidin.